Tolee, nagaan nagaarra caaluu, nagaan waaqayyoo, nagaan waaqa jiraataa, bakkaaf kallattii, qixaaf mandara, biyya gola jirtan hundumaatti daddabalee daddabalee isiniif haa baay'atu. Obboloota koo jaallatamoo kabajamoo akkam jirtu nagaa keessanii ani obboleettiin keessanis qixan jiraadhu, mana jiraadhu, golan jiraadhutti nagaa guddaa nagaa irraa afaan qabaa. Burqaan nagaa keenyaa, maddi nagaa keenyaa Kiristoos Iyyasuus haa eebbifamu. Nagaa tola nuuf kenname, nagaa dhiigaan dhufe kana nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Nagaa salphaa miti, nagaa tola dhufedha. Tola gaafan jedhu qarshiidhaan hin binne garuu dhiiga isaa dhangalaasee Iyyasuus Kiristoos nagaa kana nuuf laate. Nagaan mana ka'u keessa nu jiraachise. Jireenya kana fakkaatu nu jiraachise. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu, haa kabajamu. Biyyi nagaa yoo dhabe, ollaan nagaa yoo dhabe, ormi nagaa yoo dhabe aniif ati nagaa qabna. Mee haaleluuyaa. Maqaan waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Kanaafiyyuu waaqayyo gooftaan baga isin gargaaree baga geessan guyyaa yaadannoo fannifamuu isa bara 2013 baga geessan baga waaqayyoottiin si ga'e. Anis ga'een jira maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Egaatii anis walaloo qabadhee tanan argame dursa garuu warri chaanaalii kanaaf haarawaa taatan sabiskiraayib godhaa yoo isinitti tole guyyaa hundumaa karaa chaanaalii kanaatiin kan isinii darbu hordofuu hin dandeessu. Gooftaan isin haa gargaaru. Sabiskiraayib godhaa, laayik godhaa, sheer godhaatiin na jajjabeessaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Warri maatii naaf taatanii jirtan weelkaam weelkaam baga nagaan dhuftanii baay'een isin jaalladha baay'een isin simadha ijoollee gooftaa gooftaan isin haa eebbisu eebbifama. Egaatii walaloon ani irratti qophaa'es waa'ee fannoo ilaallata jechuudha. Waa'ee dhimma fannoo kanaa ilaallata. Waa'een fannoo dubbatameen dhumu, waa'een fannoo dubbatameen xumuramu, waa'een fannoo isa laayyootti dubbatamu miti. Isa dubbii kan biraarraa adda waa'een fannoo anaaf siif jedheeti waan ta'eef anaaf siif jedhee miidhame, anaaf siif jedhee madaa'e, anaaf siif jedhee fannifame, anaaf siif jedhee gurgurame, anaaf siif jedhee dhiitame garmalee. Maaliif mudaa godhe miti, yakka godhe miti, hinate miti, nama arrabse miti, arrabni isaa daban dubbanne guyyaa tokko jechuudha. Gaafa lafa kanarra deddeebi'ee hojjechaa ture. Jaamaa ija bane malee, du'aa boollaa kaase malee, haadha hiyyeessaatiif firdii qajeelaa laate malee, rakkina haree nurra dabarse malee waan godhe tokko hin qabu. Garuu waa'een keenya waan baay'ee isa taasise. Haaleluuyaa. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Natti dhaga'amuu qaba, sitti dhaga'amuu qaba waa'een fannoo. Waa'een fannoo natti dhaga'amuu qaba, sitti dhaga'amuu qaba. Dubbii salphaa miti. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Aniifati tolan dhufne. Yoona kana tarii maaltu beeka akkaataa akkasiitti jireenya keenya kana gaggeeffachuu dhiisuu dandeenya. Sababiin isaayyuu garba taanee gola namaa keessaa maasii namaa keessaa hojjenna turre garuu waaqayyo gooftaan kana hundumaa nurraa cabsuuf gara biyya lafaa kanaa dhufe. Gara biyya lafaa kanaa dhufee gaddeebi'ee dhalate dhalachuusaa duwwaa miti gaa du'ees owwaalamee achiis immoo du'a mo'ee ka'ee warra du'a mo'an nu godhe. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Ameen. Egaatii ana obboleettii keessan Dirroo YouTube kan jedhudha. Dirroo YouTube yoo jettanii saarchi gootan isinii dhufuu danda'a. Egaan sabiskiraayib gochuu yeroo sana hin dandeessu. Gooftaan isin haa eebbisu. Karaa chaanaalii kanaa kan isinii darbu yoo jiraate walaloo dubbii sagalee waaqayyootii keessummaa garaa garaa nan afeeraa asirraan isinii darbuu danda'a jechuudha. Kanaaf yoo na hordoftan guyyaa hundumaa arguu dandeessu jechuudha. Gooftaan isin haa eebbisu. Egaa walaloo kun itti fufee isiniif dubbisa. Mata dureen walaloo koo mata dureen walaloo koo yaadadhaa fannoosaa jedha jechuudha. Yaadadhaa fannoosaa yaadadhaa eenyu kan yaadatu fannoosaa eenyu kan yaadatu eenyu kan yaadatu oduu odeessanii bira darbuu miti jarana waan baay'een odeeffamaa oola miti biyya lafaa kana keessatti waan baay'een lallabamaa oola waan baay'eetu ta'aa oola jechuudha. Garuu eenyu fannoo Yesuus Kiristoos anaaf jedhee kan jedhu jira laata? Anaaf jedhee miidhame, anaaf jedhee du'e, anaaf jedhee garafame, anaaf jedhee dhugaatii hadhaa dhuge, anaaf jedhametu itti qoofame. Namni jedhu jira. Namni akka kana jedhu yoo jiraate baga gammaddan. Warri hin yaadanne yoo jiraattan immoo yaadadhaa. Baay'ee baay'ee murteessaadha jechuudha. Sababiin isaa iyyuu isaan du'a oolle waan ta'eef maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Egaa nan dubbisaa, na hordofaa, na waliin tura. Hanga dhumaatti na waliin tura. Yaadadhaa dhiiga isaa kan inni lolaasee, jaalala keenyadha kan isa rarraasee, ba'aa nurra jiru nurraa conqolaasee, ofiisaa dhiphatee bilisa nu baasee. Yaadadhaa fannoosaa ba'aa nurra jiru nurraa conqolaasee, ofiisaa dhiphatee bilisa nu baasee, ofiisaa dhiphatee bilisa nu baase. Mudaa tokko malee itti murteessanii, ba'aa baachisanii, golgoota geessanii, halangeen garafaa ittuma qoosanii, seera murteessaniis itti jabeessanii, seera murteessaniis itti jabeessanii. Maal godhe Yesuus koo kan akkas reebame, kan abbaan isaa ergee hojjechuu eegalee, warroota jaamaniif ija isaanii banee, mudaatuun qabaatiin dhiitanii garmalee, mudaatuun qabaatiin dhiitanii garmalee. Dhugaatii hadhaawaa sanas obaasanii, cinaacha isaa keessaa dhiiga lolaasanii, gindillaa ulfaataas isa baachisanii, gara jabeenyumaan isa dhiphisanii, gindillaa ulfaataa isa baachisanii, gara jabeenyumaan isa dhiphisanii, gara jabeenyumaan isa dhiphisanii. Bakka lafeen mataa jedhamu geessanii, yakkamtoota wajjin isa fannisanii, egaan kana booddee itti ga'isanii, ati masi'ichaa uf oolchi jedhanii. Egaan kana booddee itti ga'isanii, ati masi'ichaa uf oolchi jedhanii, ati masi'ichaa uf oolchi jedhanii. Dhiphina guddaadhaan erga inni dhiphatee, dukkanni guddaansaa biyyarra buufatee, hafuurri isaa yaa'ee gara abbaa dhaqee, golgaan dukkanichaas lamatti baqaqee. Hafuurri isaa yaa'ee gara abbaa dhaqee, golgaan dukkanichaas lamatti baqaqee, golgaan dukkanichaas lamatti baqaqee. Du'ees du'aa ka'ee gara abbaas dhaqee, gatii nurra jiru kanumaan raawwatee, karaa ilma isaatii gooftaan nu yaadatee, keessi garaa keenyaa gammachuudhaan guute. Karaa ilma isaatii gooftaan nu yaadatee, keessi garaa keenyaa gammachuudhaan guute, keessi garaa keenyaa gammachuudhaan guute. Isatu kaffalee gatii nurra jiru, egaan kana booddee yaaddoon nurra hin jiru, burraaqnee faarfannaa isa nu yaadatee, hidhaa bara dheeraa nurraa lafa naqee, hidhaa bara dheeraa nurraa lafa naqee. Eenyu akka isaatti kan nama jaallatu, ilma isaa tokkicha dabarsee kan laatu, wanta jennu hin qabnu gooftaana ulfaatu, yaaddoof dhiphinni kee kanaan haraawwatu, yaaddoof dhiphinni kee kanaan haraawwatu. Yesuus nuuf ka'eera, nutis gammanneerra, warra isa fannisan inni qaanesseera, awwaalicha diigee gubbaatti ol ba'eera, awwaalicha diigee gubbaatti ol ba'eera. Inni jiraasaadha baruma baraanu, warra nu bannedha kan isa waraanu, inni innoon kadhatee fi dhiifama abbaasaa isaaniif haa kennu gooftaan hubannaasaa. Innoon kadhatee fi dhiifama abbaasaa isaaniif haa kennu gooftaan hubannaasaa, isaaniif haa kennu gooftaan hubannaasaa. Unuun fayyiseera dhiigni dhangala'ee, wanti isaan godhaniis akkasumaan ta'e, inni gurguratee Yihuudaan leeyya'eera, inni dubbatames nuuf galma ga'eera, inni gurguratee Yihuudaan qaana'eera, inni dubbatames nuuf galma ga'eera, inni dubbatames nuuf galma ga'eera. Egaa hagammannu hundumti keenyallee nuus isaa wajjin du'a lubbuu oolle, jabaa hundaan olii du'a hinjifatee, maaltu isaan daangessaa mirga abbaa isaa dhaqee, maaltu isaan daangessaa mirga abbaa isaa dhaqee. An barreesseen fixuu gochaa fannoo kanaa, maaloon dagatiinaa oolmaa gooftaa kanaa, waan dhaggeeffattaniif hunduu galatoomaa, waan dhaggeeffattaniif hunduu galatoomaa. Gooftaan isinaa eebbisuu obboloota koo eebbifamaa, waan hanga ammaatti hanga xumuraatti dhaggeeffattaniif gooftaan ayyaana isaaf ogummaa isaa dibata isaa isiniif haa baay'isuu. Jabaadhaa gooftaa kana biraa hin hafinaa. Waa'een fannoo laphee keessan keessaa hin dhibamin, guyyaa hundumaa yaadadhaan isiniin jedha dhaamsa kooti. Gooftaan koo isinaa eebbisuu, inni narra caalu, inni na wajjin jiru isinaa eebbisuu. Eebbifamaa. Shaaloom shaaloom.